Magaalaan dirree dhawaa osoo qaroominni ammayyaa kun dhufee lafa hin qabatin dura magaalaa qaroominaan daddaa hin qabne turte. Ta'us yeroo dhihoo asitti sirnoota garaagaraatiin cunqurfamuun sadarkaa gahuu qabdurra osoo hin gahin turuu dandeesseeti jirti. Sagantaa torbaan dirree siyaade jedhuun guyyaa kaleessaa guyyaan baaburaa bifa miidhagaa ta'een dhalattootaa fi jaalattoota dirree dhawaatiin kabajamee jira. Sagantaan torbaan dirree siyaadee tun marii paanaalii mata dureen isaa aadaa aartii fi qaroominni dirree dhawaa eessarraa garamitti jedhuun geggeeffamteeti jirti. Waltajjii kanarrattis kantiibaa bulchiinsa dirree dhawaa dabalatee hawaasni diyaaspooraatii fi keessummoonni hedduun irratti hirmaatanii jiran. Kanuma ilaalchisee kantiibaan bulchiinsa dirree dhawaa obbo Kadiir Juwaar akka jedhanitti magaalaa dirree dhawaa gara qaroomina duraaniitti deebisuuf deeggarsi hawaasa diyaaspooraa dhalattoota dirree dhawaatiin taasifamaa jiru gahee olaanaa kan qabuudhaas jedhanii jiran. Dirree dhawaata wallaajoch, lijoch, wadaajochinnaa ilmaata gaaroch. Ijoolleen dirree dhawaa miseensonni diyaaspooraatii fi jaalattoonni isii deeggarsa magaalittiif taasisaa jirtan daran cimsitanii itti fufuun magaalittiin akka guddattuuf gahee isin irraa eegamu akka baataniin dhaamsa dabarsa. Dhalattoonnii fi jaalattoonni dirree dhawaa kanneen biyyoota adda addaa irraa dhufan yaada laataniin sirnoota kanaan dura turan keessa rakkoo hamaaf saaxilamne biyya teenya irraa baanus haalli amma keessa jirru rakkoon hamaan san furamuu isaa dhageenye biyya teenya irratti hojjannee jijjiiruu qabna kan jedhuun gara magaalaa teenyaa dhufuu dandeenye jirra jechuun yaada qaban dabarsan. Maqaan kiyya Mahamuudii qoosaan kiyya Musheedha. Bakkaan irraa dhufees Faransaay irraa hin dhufe. Dhugaa rabbi gaafa wayyaaniin biyya qabdu san akka malee nu godhaniiti nullee tumanii hidhallee nu hidhanii akkasi biyyaa baanne jechuun rakkoo roorrootiin makiinaa poolisaa gaafa san ittiin nu hidhanii ittiin biyyaa nu baasan har'ammoo makiinummaan san ittiin ajjabamne akkasitti nu galchan jechuudha. Ani maqaan kiyya Godii Ibrahim Usman Anjaan bakkaan irraa dhufe biitti Kanadaadha. Kutaa Albertaa magaalaa Edmonton jedhamturraa hin dhufe. Wanni nu keessa uumame takka wanni nu kakaasee dhufe akka dhaloota naannoo kanaa yeroo dheertuu biyya tanarraa fagaannee dhiibbaa adda addaatiin biyya tanarraa fagaannee turre. Har'ammoo haalli jiru mijjaa'ee nagayni magaalaa tanaatis hanga tokko fooyya'uurraa kan ka'eef nutis agartee akka dhaloota naannoo tanaatitti waan gama keenyaa ni goonaa takka ammoo. Nutilleen waan gahee taphachuu dandeenyu ni jira kan jedhuun akkasis saniin kakaanee gamana dhufnee jechuudha. An Malika Hassan Adam Naanjaan Dirree Dhawaa dhalatteetiin Dirree Dhawaa guddadhe amma immoo Hiistan Teeksaas irraa hin dhufe. Akka namu beekutti Dirree Dhawaan biyya hundarra dura barnootaanis, bareedinaanis, naziifummaanis, jiruunis kan nama hunda bira turte. Eegas immoo lakkuma ijoon duuba deemtee gizee hedduun biyya kana dhufe gizeen dhufe guyyuu disappointed ta'eetiin deema. Namni keenya akka dura deeme sanirraa gara boodaa deebi'ee jira. Biyyi teenya naziifummaa sanirraa hedduu xuroottee turte namni keenya miskeenawee ture. So amma immoo dhiyoo tanaa ramadaanaaf gizeen dhufuuf hedduu jijjiirama arge. Hedduun irraa gammadee wanni jijjiiramu jira. Eegas biyya alaattis gizee Hiistan bikaanaan taa'u ijoolleen Dirree Dhawaa hedduu jira. Guyyuu gizee wal arkine maal godhuu nurra jira. Dhalattoonnii fi jaalattoonni kunneen humnaa fi qabeenya qabnuun hojjannee biyya teenya jijjiiruudhaaf qophiidhaas jedhanii jiran. Waan hedduu jira kan gumaachuu qabnu amma gara faayinaanshaaliitiin waan hedduutu waan mijjaa'ee jira. Gama saniin nutis akka nama tokkootiif akka hawaasaatittis waan nurraa eegamu waan barbaachisaa ta'e ni goona hajjuu yaada qabna. Kunis gaa waan laallee agartee hubannee addaa barannee eega qorannee booda waan ni goona jennee yaannu eegas booda kan ittiin gad baanu taana jechuudha. Biyya keenya akka durii deebisu nurra jira.
fundraising igone wanda ndinyu gone Dredwa bakka debi sunura jira mal faidan khinya jole doctora tate qabna pharmacist qabna worra business qaban qabna jole Dredwa heddu namakare qabti malleqa khana usni if gemachi sukofo sontein biye khinya ratti fundraising igone biye khinya bakka debi su qabna jenneti wajja suni amata takkaol wonni khunde mochura then decide goneti july khanarati fne one then they goney biye khin juru qabna jenne fne gize dufne mo isne rise du gamenne warlai engada lagare ratti wanu gatani fi akatti pt bate nuwaj abatte gamachu san gize arkini more hoping khin nu debi e go am one by one hojde jeti yada amma fakenya faka company plastika khana hojjechu fasit yada kamna ana amma investment igama investment itin gafacha yirechu lafafudanne irati hojjechu kopawa jirra anga delendu nama dibasadi aga dibajati giyo charra hojini umnaf jeti yada kamata khiyati alattoni fi jalattoni khunnin guya babura khana sawbe fachun giddugala daimani tv kam fayatin deker samalaka taasisani jiran kana males dirren dawa burqa arti ganama wantatef gama arti tin deggar sagama khenya tasisun artin akuma durani cime akatif vuf khan hojennu ras jani jiran ya dredon tun senani si balloda sena frankallo tv soso insa oromo ratti gumacha gudda goda turte khana ratti sagarte worrin qoda fudate tabacha turan hedduda arantana worren agarte seena tanaf bo'a guddo busani jiran nijirani nutilenga carra jara sanitini agarte nutis faana sani jana buune armageñe amalle wan gama khiyati nanilen fuladuralle wan ra'e gamonin tabadda gargar sanara e gamus ningo da khajonin carra saninin armajira amalle ani qopi da jachu wan gama sanitin wan agarte seenan tun nagafatu fi wan qoda khiya gumachu daf arraborunju ani qopi ranjira jeti wan edu jura magalan dredo atun jiddugala nanno khanatate nanno agarte dinagef magala mijoytuda garabiratin wan biya ollati diatuf wan hedu jura charra hedu jura gama daldalatinis khate garabiratin le wan gama qonnati fi khananis wan singumachitu jiddugala tate wan singumachitu wan jirtuf charra hedu qabdi jeetin yade qabajechu marattis dalattoni fi jalattoni kunnin ijolle akaisani tannem biyo tagaragara irrajiranif duftani biyete isan ratti hojjechun biyete isan jijjiru dadande isan jechun waamicha isani dabarsani jiran ejollen dredawa dalota nanno magalata na fi nanno isi dalatane dujura jollen oromo arralle warren north america fi europa fi nanno bira adunya mara rajiratan undinu dufani lalani wan dandeiti sanitin akagumachan kan qabenya qabu qabenyan kan dandeiti sammu dan yo khabarnotan sadarka bare durre jurus dufani ummata sanitif gumachu khaisafu gama barnotatin ilman oromo cina dabatani gama dinageinis khawa qabu dufe agarte gare jarate jechu dinagei ratti wan fakkatu godudaf shora gudda worri tabachu dande heddu jira amalle dufa jiran khabiratis khawan kanaf qopawe wan jirani jollen oromo dufani qodar raka fudatanin an gama khiyan erga dabarsafi nilleni dandeen godudaf amalle niyas nikabani jechu hamiles nikabani khanaf jechu cerra tanat yakafayedamani insanis arraboro sonjonne magala tanadufani wan gama sani akatabatan ani abdin qabaleda amalle ergati yeleda amalle dam sakhiyeleda jechu da jolleni dun planan goni dufundan ninyi financially amas plano godu sirra jara du fufi amata amata tiwan khane godu fina wara amma chance khana arkitani du finifi please and please biya khenya ul qabu qabna wal gargaru qabna ti please amata du furati akol arka duftari waji wan hunda akol waji da bersunun invite singwa be mantra ay gamena to
dirreedhaawan hawaayee kanaa dhageen dhufin maal jettame? Dhugaa hoottaa biyya keessa laala haalli duraan beetanii fi haalli amma jiru garaagaraa hoottaan jaangaa weelkaam kara biyya keessanii bakka itti iddoo dhaloota keessaniitti hoottaati hojjadhaa warra keessaniis laala achumaan dharraa bahan jaa dirreedhaawa. Dirreen dhawa jaalalaan beekamti kabajaan beekamti kan qabne haqa qabu nyaachise haqa qabu kan qabne nyaachise waliin jiraacha jaalala san deebitee akka daranu cimtu kanaaf hoottaati irratti hojjadhaa jeetiin dhaamsa godhaaf. Akka waliigalaatti ergaan dabarfadhu bitiin guddattee jirti jijjiiramnis dhufee jira hoottaa waliin haa guddannu waliin haa jijjiirru magaalaa ta'e kanumaan dhaamsa qaba galatamu. Itti fufuu qabdi sagantaan tun ta tanarra guddoo ta'uu qabdi jechuudha. Ta arraa tun ta jalqabaa takkaa yookaan eegaliinsaa ta'uu ni mala. Tana daran ammallee agartee guddisanii warreen biraatii wajjin wal qabatanii akka itti fufaniin hamilee qabaa ammallee dhaamsa qabaa. Ta arraa tun ta jalqabaa yoo taate tatti aantu ta sanirra guddoo taandirra guddoodhaan ilmaan Oromoo waliif himanii warreen agartee handhuurti isaanii asit dhaabbattu. Hundinuu dhufanii qooda guddaa akka irraa taphatan abdiin qabaa illee ni godhan jeeti yaada qabaa kunillee carraa bareedduudha. Kanaafuu koottaa gama dirree dhawa waan gama keessanii taphadhaan jiran jechuudha. Yoo rabbii jee amaluma qiyyarraa nama gargaaru manguddoo gargaaruun qalbii keessa guyyuu waan sanii jaalladha ilmoo hin qabu. Abbaan kiyya immoo nuti obboleeyyan 25 ti faamilii guddoo irraa hin dhufee soo gizeen dhufee hunda manguddoo warra ilmaan hin qabne kanaan hanqaan danda'utti gargaara. Ijoollee xixiqqoollee obboleeyyan kiyyarraa huccuu gurguree fideetiin magaalaa keessatti uffisa qoomatti namatti illee hin himu amma waan na gaafatteef malee amma yoo rabbi naa godhe faamiluma keenyarraa fandireezii godhee eegalee uummata manguddoo ilmoo hin qabneef chaansii dura kennee waan hin danda'u isaan gargaaruunfaa. Obboleeyyan kiyya hunda ta dura hedduun isin galatoomfadha. Hedduun isin irraa gammade nu cinaa dhaabbatanii wiliillee waan goonu kanaaf waan dandeessanii mooraalaan akka dheengadda laga harree nu gammachiistanitti akka nu bira dhaabbatan nuti biyya alaa ka jirru atleast faayinaanshaalii yoollee wayyaa taanee ka as jirus waan danda'uun wajji baanee maaliif dachi kana xaraguu gizee xarayne kaan dhagaa kaasee biyya keenya dura bareechuu qabna bakka deebisuu qabna. Manguddoo teenya gargaaru qabna kan dhukkubsate wallaannachuu qabna so pilisiin pilis hundi keenya wajji.